Amma tunni doolaara takka kun doolaara maallayni kun beeytanii har'a baankii maallaqoota ni qabu. Kun ammoo tunillee maallaqa Somaaleeti. Kunoo haga taatee ilaaltee murteessita gaafa. Asii achi sittiin immoo abicha sanii sittiin dhufa. Barganaadha. Kun ammoo Saudi Arabiyaadha. Isimmoo akkuma sheekaa qabdu nama beeksistii bireen gartuu imaama qaba. Tunis akkasuma akkuma tareefu tunis biyyuma Somaaleeti. Kun wali ilaaluu fedha qarshii tajaajila durfaa. Kana namni ilaaluu fedhe qarshii gundoodha. Ta dure waan qotiitira. تقندوز سوني ل50 ريال أما تنقى ريالا شبي ترى بيدري جدمان أستاذ دوران سنة أشي قندورة أشبي ودن تانية تدور تبرخاك أبدو لون تيسارا غافة دورا بوتين تانيو ديتو بكا أكاسيكا خنارات يوني بلالو فيتمي سيدنا خيسا نمني سيدنا بري جراتو أنا كنو دورال بري جرا ولي لالو أربادن Jalan keenya jalatti ilaalu qarshii tana kamime walii yaaddanii jirtan. Asuma yaada ba'a. Yoom tana qofa. Tun amma 5 riyaalimi. Yoom tana qofa hin gartuudha. Allah. Qarshii duri qarshii dur bareedu. Maallaqa keenya bawanjii dhibbata. Bawanjii dhibbata. Wanni tana ga'u jiraame. Calalaqni isillee kanatti namarraa urgaa'u. Bawanjii kudhanii. Bawanjii kudhanii. Bawanjii kudhanii. Akkasitti gaa ammallee taaftanii jirti. Kuno tunilleen akkasumatti baankii Somaaliyaalaandii jettee tun Somaaliyaalaandiidha. Akkasi gaa kuno warra iddoo madda maallaqaatii malee hin kuno mana ustaaza keenya. Ustaaz Sheikh Muhammad Ahmad Butaa Kajaaniin ittuma asumatti dalagaa ajaa'ibaa tana kanatti faa godhee dhufee yeroo dheeraaf bakka tana ture. Amma alhamdulillahi jijjiirama guddaa gartaa jechuudha. Iddoo turizimii akkuma Dr. Abiyyiin deemaa daawwadhaa jechaa ture. Lafa babbareedduu tolchee turizimii mijjattu bakka raahaatti fudhattu akkasitti daawwannaa bakka adda addaatti tolche waan ta'eef isinii dhuftanii iddoo daawwii kunoo waan akkana hin jedhamne dhuftanii daawwachuu ni dandeessan turizimiidhaaf itti fayyadamuuf isinuu duniyaa beete akkasitti daawwachuu ni dandeessanii asumaan jaallan keenya jabaadhaa. Hammaatis kunis turizimii fe'ellee kana ija isin qaacceesse holleef. Kana keessa isaan jiraatuun dhabu. Ija jiraachuun dhabu ijallee qaacceessu ni jira kun hojjetu kun inni jira. Asumaanuu jiraadhaa nagaan turaa isinii jenna gaa har'a daawwii bareedduu isin daawwachiifna jenneeti eegalle garraan harkuu qabanii numa kadhata malee namni takka harkuu nu bannee bara kun olaal. Doolaarri kadhatan sun kana laa isuma kana habiraan seen akkasiiti nuti akkatti maallaqa dila kana keessa jirru jimaa keenya waan dhiifne ittuma jirra. Asumaan obboleessa keenya qaalii fi gaarii kan ta'e kan yeroo dheeraa sadaqaa wajjin nyaachaa turre irra rabbi alhamdulillah waan nu garsiisee iddoo haramayaa jirra interviyuu gizaa biraatii wajjin isinii dachaana shee keenyallee wajji jirra. Gizaa wali isinii dachaana asumaanuu nu jiraadha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.